eegala mee maal qabda qalbiin hin jiru obboleessoo maal taartat Wanna barbaadde kootu na obboleessoo ati salamii boo bannaate kiyyaa maal taartat sille naga jawari mit mali jawari mudada si uyu si salatu wa tamla astaghfirullah ya rabbi nusattir si baalagee naman ta'e nus afaan wal qabat hagana jetta garuu akkodu shinna nabe wajin tenna wajin nyaanne dhunnemi tamla maqaa rabbinaa kun keettaa muradhee akka waliin lolle akka namni dhagaye siif hima dhagaye akka nama maraataan gootii dhagaye obboleessoo si himaan ati nama fayyaa salamii arsii joowar maal wal keessa laqaalla itaati maal dhagaye aan oliniiti tamla ka gantu dhagaye sitti ma engante naannoo keessa arbaa gurra shanii kan keessa baasee qofa yusi hidhamu bakka jirtu eenyuun na koy dhagaye obboleessoo hurri dubbiin baxaabaxiin akka nama guddaa ta'e joollee miti ati obboleessoo jooriin akkana godhe keessatti dhagaye saala godhatu netus obboleessoo ati maal nama guddaami waa'ee saalaa maasof maqaa rabbii borga nama koot nuwaan ija ummataa duratti wallaahi rabbina meeti keetti sii kutaa borga nama koot anda hasibal ana tu sikute ana daakira kun kiftaamin camla poloti gurguran turre oh ya rabbi nama awla fita wallahi namni dhagay salami namni jala qata na sayin jowari irraa gabbu oduu biraan barbaaduan dhagay jowari ana to kana gaggara gari balsi jewai jowari kaka keetii kun jowari maal gaggara galcha gabareen bannaati gabaree haasaa bara dhudura jowariin arrabsuudhaaf jamal anafsi dhageetu wal bira yoo numa dalalan beekessa bu'ee daaraatu godha camla ya wakawata radiro gaaban jarmaniin dhufin duroof si jowariin arrabsu dura arge silaamu kuddo sina kamaal jedhe akkamitti re'andi alleenca akkamitti leenci maanya leenca hurri waasiimuu dura tokko nama arrabsuun dura haasaa bara jamal ana yoomin boru natti hin tolu torbe adhana eegin amma nama 80 nu laalaa jira yoom dhufte hurri hagamana kan keetiis paarisiin joowar jechuudhaan joowaritti isaa quraan banini joowariin suqni anuma bira koot siidhumate bakka waliif hin dheerra dubbiin baay'isiin akka dubartii dhumate bakka salami dubbiin baay'isiin hin dhufta moo dhufta hin dhufa yoom dhufta torbe adhaan maqaa joowar hin dhayin xiqqaa taati maal nama guddaa miti maqaa joowar hin dhayin dhagay maal taata dhiirri waasaltu bar salee aan ooltu waa'ee salmaanaas ati arsiidha amma gurbaa urri arsiin qaqqi keetii kana diqaala naati bada hirka zibannaati jamsine nagarri maali ati guyyarraa liifii dhuftee joowar dura dhagay amma nama laal namni nu laalaa jiru kun ansi biraa ba'uuf maaliif namni nu laalaa jiru nama kabajamaadha maaliif si seene beeytaan anatu si dhufu maal dhuftaati wasaka dhuftee maal goota mee joowariin arrabsini joowariin arrabs dhagay yoo dubbatu gooftaa kiyya jedha dubbatu camlaaqa tullaan akka keetii kun gooftaa maali mee waa'ee joowar dhiisi joowarii guddaa joowariin arrabsuu dhiisi jamaalima bira koot rabbiin naa kutu ante walii beellamne bakka kalas chaw kootu si eegaa adreesa si wazzafaa samboolee jechuudha joowarii nama biraatu akka isin arrabsine si godha wallaahi hammaamatti si waan sin in torbee tokko mana udaanitti siidha kiyyaa udaani dhagay kai mana kan kee udaani mana udaanii fidee siidha shintibeetiitti alatti bada udaanaami maalaati dubbiin haasaan barattu aga xarraq jedhu jamaal nawariin haasa'uudhaaf joowariin kabajuu qabda san booda jamaal jetta jamaaliin jamaaliin hin beektu tultulla dhagay jamal gantu dhagay engadda arbaagu gurratti arbaagu kun maqaan dhayin shaneeyyu maqaan dhayin shaneeyyuun geettu ati maaliif beeyta
dhiirri feesbuuk irraa akka dubartii la biroo take at work aslaan Maamad Jamaal hojiirra jira argite yeroo kan kee hojiin dabarsi feesbuuk irra dhuftee arrabaan yoo feesbuuk irra dhufte waan nama barsiisu nama si olii sare akka saree dutaan olii obboleessoo waa xuuxin sareen nama nyaanne dutaa oolti sareen nama nyaanne Dhugaa isaati.